kanatti nu eeginu gargaare waaqayyoof galannaa ta'u. Nagaadhaa kam jirtu hundumti keessanii nu isiniin daganne bagarra geessanii beekaadhaa wallaalaaf xiqqaa guddaa waamee nagaadhaa akkam jirtu kanan sinii dhaamee akkamittiin darbee baroonni kaleessaa takkaana hubadhu xiqqoo isheen odeessa dukkana uffatee ifa ittiin oodee jaalalaaf jibbattii wanta baay'ee qoodee qajeelaadhaaf jallaa of harkatti baatti tokkolleen jaallanne maaf garaa jabaatti dhaloota du'aan kaastee sin beeku jechaa baati kan barichaa maalidha yoom immoo garaa biyyi lafaa sin cinquu anasii jira jechaa kan sirraati dabarsee gadda hamaaf ajjeechaa mee galateeffadhu gooftaa hundaa beeku asiin ta'ee achiin nagaa kee kan eegu mee galateeffadhu gooftaa hundaa beeku asiin ta'ee achiin nagaa kee kan eegu tokko har'a gammadee boorummoo ni gaddaa kaleessa yoo ilaallu isaan immoo adda tokko nagaan baheetu nagaa yeroo dhabu jaalala hin beektu haalaan yeroo cabu nagaa namaa jeeqxee gaarummaa owwaalaa gaddasaa yoo ibsu walii isaan wallaala kan ka'eetu kolfaa kan boo'uu dhageenya beekaa walii wallaalee lafa yaada hin geenye obsa namaa nyaattee nagaa namaa booressa yoo hiyyummaan abaartee inni kaan sooressa yesuusii farrayyuu maaltu dadhabame naa jiraadhu siin jedhaa kanan lallabame mee galateeffadhu gooftaa si gargaare badinsaaf salphinaa isa si baraare mee galateeffadhu gooftaa si si gargaare badinsaaf salphinaa isa si baraare kaayyoo dhala namaa karaatti kaniite yaaddoo fi dhiphinaa sammuu namaa miite biyyi lafaa kunii maalsheetu batame gaarummaa hin qabdu kamtu dubbatame warroobsaan eeganii wanta haaraa argu abdii du'aa ka'aa lafa oonaa margu Elsaabeet ulfooftee ji'a jaafaasheetti sagaleen dhufeetu olii waaqarraati waaqayyo ergamaasaa Gabri'eelin ergee miidhamuu saba koo ija kootu arge biyya namni jibbee Naaziret keessatti waan haaraatu ta'aa Galiilaa keessatti mandara tuffatamtuu hunduu isheen uffee iddoo boqonnaa taatii gaaddisaadhaaf uffee kaadhimamtuu Yoosef Maariyaam durbarraa fayyisaatu dhalatee kan caalu hundarraa ergamaan waaqayyoo Maariyaamin waamee akka isheen ulfooftu ergaa yerootti himee yaa ayyaana qabeettii homaan sodaatiini karaa kee dhalataa kan dhaloon eeganii ayyaanni waaqayyoo sirranii buufataa sagaleetu dhufee atis ni ulfoofta maqaansaa Yesuusii jedhiiti moggaasii ol fuudhii dubbadhuu dhalootatti odeessi fayyisaa ilma namaa inni fayyisaadhaa fayyisaa ilma namaa hiphoonii kan dhabee karaa isaa hiikama dhaloonni cubbuurraa karaa isaa furamaa kan gargaarsa dhabee isaan gargaarama biyya Yerusaalem Naaziret keessatti Yesuus dhalateera dallaa horii keessatti mootichi Heroodisii utuma hinaafu mee iyyaa ililchaa warri gammaddanii mee iyyaa ililchaa chaa warri gammaddanii misiraachoo addaa warri dhageessanii Yesuus dhalateera bagattiin geessanii egaa walaloon keenya mata duree qabaa tokko lama jedhee ammuma jalqabaa dhalateera Yesuus dhalateera qabaa du'aa jalaa bilisa baaneerra dhalateera Yesuus furii arganneerra gaaffii biyya lafaaf deebii gahaa laate addunyaa dukkanaaf biiftuu ulfinaa baate ba'aa cubbuu keenyaa nurraa lafaan dha'uuf balbala si'ooliin laaffiseetti cufuuf garaa gaddaa ture isatti gammada Yesuus dhalateera goonni jabarbada iyyaati ililchaa meerre galannisaa iyyaati ililchaa meerre galannisaa ulfina mucichaa fi maafin iyyitanii qumbii fi ixaanaa warqee waraadessaa inni kaan foorricee kaan harka reebbate iyyaati ililchaa meerre galannisaa Yesuus tunuuf ta'ee kattaatti baqannu kanumatu ga'aa kanuma fiddanii mucicha dhalatee ulfina isaaf laadhaa inni kaan dhaabbatee kaanis jilbeeffatee al takkaa dubbadhaa hunduu kan raawwatu ergaa dhalateeraa nurraa rakkina dabarsee gaarummaa maqaasaa ol kaasaa mul'isaa gammadaa dhaloonni ililchaa faarfadhaa inni sagaleedhaa kan dhufe waaqarraa furiin biyya lafaa dukkana riyatu uumaa waan hundumaa ni kaa dhaamsaan himee dhaloota lallabaa takkaalleen argamne beekaan isa caalu akka duuti wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorraa akka dubbatu wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorraa inni sagaleedhaa kan dhufe waaqarraa waaqa bira ture ofiisaafis waaqa waan hundumaa hiikaa baraan moo'ee jiraataa eenyu isan qixxaatu takkaalleen argamne beekaan isarra caalu murtii argamee fayyisaa
lubbuu kee isa sirraa fuudhee fannisu cubbuu kee hangafa nagaatii waan hundumaa beekaa tiskee gaariin isaa warra kan isaan eegaa hoolaa araaraatii kan uumaaf uumamaa jaarsa araaraatii kan waaqayyoof namaa kam himeen kam dhiisaa kan isaa jechin fixuu abbaa seenaan dilbii homtuu isan gitu boqochiisaa lubbuu mootii murtii haqaa abbaa bara baraa Yesuus gooftaa dhakaa faarfadhaatii himaa yookiin lallabamee barreeffameen dhumuu jechaan katabame waa'ee isaa yoo yaaduu akkan ta'uun dhabaa mee kottaa ilillee maqaasaa ol qabaa waa'ee isaa yoo yaaduu akkan ta'uun dhabaa mee kottaa ilillee maqaasaa ol qabaa ogeessa akka isaan jiru inni waan hundumaa beekaa foon namatti jaaree hafuura keessatti eegaa ol qabaa maqaasaa maqaa caaluu isa guyyaa rakkinaa dhaloonni ittiin oolu isa yoo dheebotan namarraa bareedu ta'in hafaa egaa kana booddee dukkanatu ifaa aangoo du'aatu kufee barbadaa'a qe'ee warra gaddanii galata turgaa'a kan saanuun godhatee ofitti nu araarsaa dhalootaaf dhufee darbuu gaarummaa isaa faarsaa Yesuus maal dhabaa waan hundumaa qabaa ifa aduu kan tumsee iddoo isheetti ijaaree kan akka waaqayyoo eessuma moo jiraare maaltummoo jalaa didaa du'aa jalaa awwaata asuman badaduu namni isaaf of laate egaa nu furamnee karaa isaa jiraachaa lamuu hin birrannu waakamuuf sodaachaa waan tokkon sitti himaa himuu anis dinqisiisu karaa isa sirrii kan nu agarsiisu wanta addaa kuusaa sabaaf bu'aa buusuun dhaloonni kan kutannoo dubbatu jechaan jecha dhaamsaa dhaloonni hubatu wanta baay'ee beekuun kamiyyuu hubannee galatoomaa jennaa harrayyuu dubbanne galatoomaa jechuu lakkisaan dagannu abbaa hafuura keenya baay'ee yoo yaadannu qajeelummaa dhaloota barsiisuu jireenya labsuunii karaa agarsiisu dhalootaaf eebba ta'ee Yesuusiif sagaduun waaqaaf nama gidduutti ilmi nagaa faraduu galatoomaa jennaa isaan kan argame jabina dhaguun immoo kamtu bira darbame egaa walaloon keenya asumatti xumura karaa Yesuus biyyi lafaa furama egaa jajjabaadhaa jechaa yeroo ibsu baay'ee galatoomaa jedhee kanan cimsu wanta dogoggorreef koomentii barreessaa nu iyyuu bannee ofiis sirreessaa galatoomaa